ደጋግማችሁ እንድታስቡ የሚያስፈልገው ኢትዮጵያ ትናንትና ላይ የቆመች ሀገር አይደለችም። ጠላቶቻችንን በሚመለከት ግን ብሔራዊ ጥቅም ለማስከበር ተኝተን የማናድር መሆኑን በድጋሚ ማረጋገጥ እወዳለሁ። ዱተኛ ጀልቀባቲን ሚኒስትር muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed humni qilleensa Itoophiyaa cimaa ardichaa ta'uu ibsanii hojiin itti aanu dantaa biyyaalee isaa mirkaneessuudha jedhan. Wayita waldhibdeen Itoophiyaa fi Eertiraa hammaatetti agarsiisa humna qilleensaa guddaa kan taasisan bulchaan biyyattii ajajaan humna qilleensaa biyyattii Leetanaal Jeneraal Yilmaa Mardaasaatis akeekkachiisa cimaa kennaniiru. Doorsisa cimaa gama Eertiraatti ergame bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin bilbilli iShow Speed erga butame yookaan ammoo haaktee booda lammiin Hindii iShow Speed gara Itoophiyaa akka deebi'an gaafatan. Taateen tasa kaleessa Beeniin keessatti iShow Speed mudate kun ijoo miidiyaalee hawaasaa addunyaas ta'eera. Akkamitti lammiin Hindii iShow Speed jalaa bilbila haak godhee gara Itoophiyaatti akka deebi'u gaafate bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin mootummaan Itoophiyaa raadiyoo biyyattii guddaadha jedhamu waazeemaa cufuun dhaga'ame. Waggootaaf gabaasa bilisaa hojjechuudhaan kan beekamu waazeemaan galgala irraa gabaasa hojjateen uggurameera jedheera. Bal'inaan dhageessu. Oduu teenya xumuraatiin immoo itti aanaan ministeera dhimma alaa Ameerikaa Itoophiyaa daawwachuuf jedhame. Christopher Landau yoom Itoophiyaa galuu bal'inaan dhageessu akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduuf odeeffannoo teenya galgala irraa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota baay'ee biraa akka dhaqqabduuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gargabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed humni qilleensa Itoophiyaa cimaa ardichaa ta'uu ibsanii hojiin itti aanu dantaa biyyaalee isaa mirkaneessuudha jedhan. Wayita waldhibdeen Itoophiyaa fi Eertiraa hammaatetti agarsiisa humna qilleensaa guddaa kan taasisan bulchaan biyyattii ajajaan humna qilleensaa Leetanaal Jeneraal Yilmaa Mardaasaas akeekkachiisa cimaa kennaniiru. Haaluma kanaan humni qilleensa Itoophiyaa dhaabbata rakkoo hedduu keessa dabruudhaan abdii fi gaachana biyyaa ta'ee humnoota Itoophiyaa miidhuu barbaadan hedduu sodaachisuu danda'eedha jedhan ministeerri muummee Itoophiyaa. Waggaa 90ffaa humna qilleensa Itoophiyaa ilaalchisuun agarsiisni qilleensarraa leenca gurraacha Bishooftuutti gaggeeffamaa ooleera. Agarsiisa sanaan humni qilleensa biyyoota alaatiis hirmaatanii jiru jedhame. Waggaa 90ffaa humna qilleensa Itoophiyaa kabajuudhaaf ammoo ministeera muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed ajajaa waraana biyyattii kan ta'an Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa akkasumas ammoo ajajaan humna qilleensaa biyyattii Yilmaa Mardaasaas argamaniiru. Sagantaa sanarratti keessummaa guddoo ta'uun ergaa kan dabarsan bulchaan biyyattii Abiy Ahmed humni qilleensaa Itoophiyaa kurneewwan 8 darbanitti ol ka'iinsaa fi gadi bu'iinsa adda addaa keessa darbuu yaadachiisaniiru. Waggoota ol ka'iinsaa keessa humnoota Itoophiyaatti bu'uu barbaadaniif qoricha budaa ta'ee itti fufuu kaasan. Kallattii hundaan Itoophiyaadhaaf kabajaaf da'oo ta'uudhaan dhaabbata guddaa humnoota Itoophiyaa miidhuu barbaadan leeyyaasisuu danda'e ta'uu yaadachiisanii Itoophiyaa irra dabre nagaa biyyoota Afrikaa hedduudhaaf ga'ee guddaa humna qilleensaa gumaacheedhaas jedhan. Barri kolonummaa wayita kufaa dhufe sana humnoota koloneeffattoota Portugaal daangaa qilleensa Taanzaaniyaa irra akka ittises yaadachiisan. Nuti Itoophiyaadha malee haadha biraa hin qabnu, Itoophiyaanis nu malee ijoollee biraa hin qabdu kan jedhan Abiyyi. Itoophiyaan waggoota biyyoota Afrikaa hedduudhaaf humna nagaa kabachiisu bobbaasuudhaan michummaa ishee agarsiiste sana waraana lafoo ishee cinaatti humni qilleensichaa dhaabbata maqaa gaarii qabu Afrikaaf ga'ee guddaa taphateedhaas jedhan. Dhaabbatichi yeroo ammaa ga'umsa guddaa irratti akka argamu ija jabinaan dubbachuun akka danda'amu kan ibsan Abiyyi kunis bu'aa hojii mootoleen turan hojjetan ta'uu dubbatan. Bu'aa biyyaalee isaatiif kabaja Itoophiyaa eegsisuudhaaf immoo hin rafnuunis haasawaa isaan irra taasisan keessaati. Humni qilleensaa Itoophiyaa waggoota muraasaa as ijaarsi humna namaa eegale kan jajamu ta'us ibsanii ammaas ijaarsa humna namaa irratti xiyyeeffannaan hojjetamuu akka qabu cimsanii hubachiisan. Itoophiyaan hojiiwwan badhaadhina mirkaneessan hedduu hojjechaa
hojjechaa akka jirtu ibsaniiru. Afrikaa keessa misoomni adda dureen Itoophiyaa keessatti gaggeeffamaa akka jirus dubbatan. Waggaa dabre guddinni parsantii 9.2 galmaa'uu yaadachiisanii bara kana yoo xiqqaate guddinni parsantii 10.3 akka galmaa'u raawwiin hojii ji'a ja'a ni agarsiisaa jedhan. Hojiin dameewwan indaastirii qonnaaf turizimiitiin hojjannu humni nageenyaa cimaa yoo hin ijaaramne gatii hin qabaatu kan jedhan Abiyyi dhimma kana madaalli isaa eeguudhaan hojjechuu akka barbaachisu dubbataniiru. Humna diinagdee siyaasaaf loltummaatiin hunda guddisuu yoo dandeenye ammoo biyya kabajamteef sodaatamtu ijoollee keenya dhaalchisuu ni dandeenya jechuunis hubachiisan. Waggoota 5 dabran teeknooloojiiwwan hedduu hidhachuudhaaf hojjetamaa turuu yaadachiisanii humna qilleensaa amma qabnu dachaadhaan guddisuudhaaf ammallee ni hojjannaas jedhaniiru. Itoophiyaan injifannoo salphaa yeroo gabaabaatiin dantaa isheellee hin kennitu kan jedhan Abiyyi yoo dantaan biyyattii laatamees ammoo qabsoo dantaa sana deebisuu danda'u hin dhiifnu jedhan. Hojii guddaan itti aanu ammoo dantaa tarsimoof dantaa biyyaalessa Itoophiyaa mirkaneessuu akka ta'e namu hubachuu qabas jechuun gara ኤርትራatti ergaa dhaaman. ወዳጅም ጠላትም አንድ እንዲገነዘብ የምፈልገው ነገር ኢትዮጵያን በቅጡ ኢትዮጵያን በበቂ አናቃትም። ኢትዮጵያ ከምታውቋት ያለፈች ሀገር ናት። በሀብቷም በታሪኳም በብቃቷም Oduma wal qabateen immoo humni qilleensa Itoophiyaa nagaa Itoophiyaa eegsisuudhaaf qophaa'ummaa olaanaa irra jiraachuu Leetanaal Jeneraal Yilmaa Mardaasaa ibsan. Ajaja olaanaan humna qilleensaa Itoophiyaa Leetanaal Jeneraal Yilmaa Mardaasaa sirnicha irratti akka dubbatanitti humni qilleensaa teeknooloojii ammayyaa fayyadamuudhaan sadarkaa olaanaa irra gaheeraa jedhan. Humni qilleensaa kun hojiilee hedduu hojjechuudhaan waggaa 90 lakkoofsisuun hangafa akka ta'e eeranii nagaa Itoophiyaa eegsisuudhaaf qophaa'ummaa olaanaa irratti argamaa jedhan. Nagaa Itoophiyaa eegsisuudhaaf humna namaatii fi teeknooloojiidhaan yeroodhaa gara yerootti cimsachaa akka jiruu fi ergama isaa ba'achaa akka jirus hubachiisan. Ajajaan humna qilleensaa biyyattii. Oduu biraatiin bilbilli iShow Speed erga butame yookaan haak ta'e booda lammiin Hindii tokko iShow Speed gara Itoophiyaa akka deebi'an gaafatan. Taateen tasa kaleessa Beeniin keessatti iShow Speed mudate kun ijoo miidiyaalee hawaasaa addunyaas ta'eera. Yuutubarri beekamaan Ameerikaa iShow Speed imala Afrikaa isaa itti fufeen kaleessa Beeniin yoo oolu daawwannaa kaleessaa sanaan garuu wantoonni hin eeggamne isa mudataniiru. Taateen yeroo tamsaasa kallattii yookaan ammoo laayif gaggeessaa turetti mudate kun isaas ajaa'ibee hedduu biratti ammoo dhimmichi falmii kaaseera. Dhimmichis akkana ture. Speed bilbila tokko kan tamsaasa qofaaf itti fayyadamu kan miseensota garee isaa yookaan tiimiin dhihoo qofti beekan qabam. Akkuma hedduun keessan harka isaa irratti argitan iShow Speed bilbila tokko kan harkatti dirate koomentii ittiin dubbisu kan qabu yoo ta'u kaleessa garuu bilbila iccitii sanaan akka tasaa bilbilli haaromni itti bilbilameera. Osoo laayif gubbaa jiru bilbilli kun kan irratti bu'e yoo ta'u Speedis rifatee nis dinqisiifachuudhaan bilbila sana kaasan. He said I'm from India coming to Ethiopia. I'm confused. Namni Hindii irraa bilbile sun garuu akkana jechuun dubbatan. Speed gara Itoophiyaatti deebi jechuun kadhatan. Speed illee lakkoofsa kana namni biraa hin qabu. Isin akkamitti argattan jechuun ni gaafata ture. Akkamiin bilbilte jedhee nama kana gaafatus garuu namni sun deebisaa Speediif hin kennine yookaan deebisaa kennurraa of qusataniiru. Come to Ethiopia, please, Speed. What are you from India? Say, wait, you from India? I love you. Yes. How you calling my stream phone? Garuu namni bilbile sun Itoophiyaa akka hin taanee fi iShow Speed akka gara Itoophiyaatti deebi'uu qofa gaafachaa turan. Adaraa iShow Speed Itoophiyaan si barbaaddii deebi'i jechuurraa kan hafe jireenya isaa Hindii akka ta'e immoo cimsee dubbatama. Akka gabaasaaleen tokko tokko jedhanitti Hindiin biyyoota bilbila namaa haak godhuudhaan beekaman keessaa yoo taatu tarii kunis butamuu bilbila nama kanaa mirkaneessaa jedhameera. He said I'm from India coming to Ethiopia. I'm confused. Where's he getting at? Chad, he hacked me? Wanti guddaan jiru garuu lammiin Hindii sun wayita iShow Speed Itoophiyaa daawwachaa ture akka malee namni sunis Itoophiyaa jaallachuu haasawa isaarraa mul'ata. Viidiyoon tamsaasa kallattii yookaan live iShow Speed gubbaatti mudate kun
ijoo dubbii addunyaa yoo ta'u ammallee sababa daawwannaa iShow Speed sanaan Itoophiyaan xiyyeeffannoo addunyaa keessa seenuu agarsiisaa jedhameera. Haga ammaatti namni bilbile sun garuu eenyu akka ta'e yookaan dhuguma Itoophiyaa irraa bilbilee loqoda warra Hindii fayyadame kan jedhu wanti ifatee hin jiru. Akkuma yaadatamu torbaanota dura iShow Speed Itoophiyaa daawwatee viidiyoon isaa riikardii cabsuudhaan namoonni miliyoona 12tti dhiyaatan viidiyoo isaa YouTube gubbaatti ilaalaniiru. Imalli inni Itoophiyaatti taasise imaloota biraatirraa adda ta'uu kan ibsu iShow Speed Itoophiyaa guyyaa tokko daawwachuutti garuu ammallee aarii akka qaban ibsu. Itoophiyaa keessa yoo xiqqaate guyyaa lamaa ol turuun qaba ture, ani kana dubbadheen ture garuu namoonni akkaan ani achi turu hin barbaanne jechuun amma dura gammoojjii Saharaa keessatti dubbatanii turan. Oduu biraatiin mootummaan Itiyoophiyaa raadiyoo biyyattii guddaadha jedhamu Waazeemaa cufuun dhaga'ame. Waggootaaf gabaasa bilisaa hojjechuudhaan kan beekamu Waazeemaan galgala kana gabaasa hojjeteen uggurameera jedheera. Haaluma kanaan abbaan taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa raadiyoo Waazeemaa akka hojii dhaabu taasisuutu ibsame. Abbaan taayitaa Waazeemaan gabaasa faallaa dantaa biyyaalee isaa hojjechuu, madaallii kan hin qabne gabaasoota garaagaraa hojjechuu, ilaalchaaf deebii mootummaa federaalaatiif naannoollee osoo hin hordofne gabaasa hojjechuudhaan himachuun hokkara kakaasuu fi gama tokkoon gabaasa hojjechuu jechuun Waazeemaa qeeqee dhimma kana hordofaa turuu fi erga mirkaneeffatee booda tarkaanfii fudhachuu abbaan taayitichaa hubachiiseera. Miidiyaa kanaaf yaada sirreeffamaa irra deddeebiin kennaa turuu kan hime abbaan taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa erga miidiyaan kun yaadaa fi tarkaanfii sirreeffamaa fudhachuu didee booda hayyama isaa guutummaatti haquu abbaan taayitichaa mirkaneesseera. Abbaan taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa ibsa isaa baaseen ji'a lama dura raadiyoo Waazeemaatiif akeekkachiisa dhumaa akka kennanis hubachiisaniiru. Raadiyoon Waazeemaa galgala har'aa oduu hojjeteen abbaa taayitaatiin ugguramuu ibsee garuu bulchiinsi Waazeemaa haga ammaatti deebii hin kennine jedheera. Miidiyaalee onlaayinii hedduudhaaf Waazeemaan madda odeeffannoo amanamaa fi biyyattiin amma qabdu keessaa tokko jechuun ni danda'ama. Ammatti biyya walabummaan pireesii du'e Itoophiyaa keessatti raadiyoon akka sana bilisaan gabaasa hojjechuu danda'u waan jirus hin fakkaatu. Garuu akka miidiyaalee Itoophiyaa kaanii qaama mootummaatiif yookaan bilchiginnaadhaaf looguu diduu isaatiin wal qabatee miidiyaa kan abbaan taayitichaa ugguruu isaati. Akkuma beekamu mootummaan Itoophiyaa amma bulchaa jiru erga bara 2020 waraanni Tigraay dhalate eegalee miidiyaalee fi dhaabbilee miidiyaa waan jedhaman dhabamsiisaa dhufeera. Guyyoota dura lakkoofsi miidiyaalee Itoophiyaa 300 ol ta'uu kan ere abbaan taayitaa miidiyaa Itoophiyaa bilchiginnaaf sagalee yoo taatan malee hojjechuu hin dandeessan jechuun miidiyaalee walabaa akka raadiyoo Waazeemaa dhabamsiisuu isaati. Itoophiyaan bilisummaa pireesiitiin biyyoota duubatti hafoo jedhaman keessaas tan duraati. Bilisummaa pireesiitiin wal qabatee akka gabaasni Reporter Without Border bara 2025 keessa baase jedhutti Itoophiyaan biyyoota 180 keessaa sadarkaa 145 irratti argamti. Kunis bara 2024 keessa sadarkaa 141 irra kan turte yoo ta'u achirraa gadi bu'uu mirkaneessa. Kanaanis Itoophiyaa yeroo jalqabaatiif ramaddii bilisummaa pireesiitiin baay'ee gadhee jedhamtetti yookaan very serious jedhamuun ibsamte. Kana qofaa miti gabaasni dhaabbanni mirga gaazexeessitootaatiif falmu CPJ amma dura baase akka jedhutti Itoophiyaan biyyoota Afrikaa keessaa gaazexeessitoota hidhuudhaan Eertiraatti aansitee sadarkaa lammaffaa irratti argamti. Addatti ammoo biyyoota Saharaa gadii keessa gaazexeessitoonni 100 ol ta'an sababa hojii isaaniitiin Itoophiyaatti hidhamaniiru. Keessumaa bara 2025 hedduun reebamanii kaan biyyaa baqataniiru. Itoophiyaan gaazexeessitootaaf hojjettoota miidiyaa 61 ol biyyaa ari'uunis sadarkaa addunyaatti tokkoffaarra jirti. Oduu teenyaa xumuraatiin itti aanaan ministeera dhimma alaa Ameerikaa Itoophiyaa daawwachuuf jedhame Christopher Landau itti aanaan ministeera dhimma alaa Ameerikaa imala baha Afrikaatti taasisuun Itoophiyaa dabalatee biyyoota akka Keeniyaatii fi Jibuutii akka daawwatan ibsameera. Ministeerri haajaa alaa United States akka beeksisetti Landau imala daawwannaa baha Afrikaa kana ammajjii 24 haga gurraandhala tokkotti taasisuu jedhameera. Akka kutaan dubbi himaa ministeerichaa ifoomsetti Christopher Landau ajaja Afriikoom waliin ta'uudhaan kan gara Itoophiyaatti imalan. Turtii isaanii Finfinneetti taasisaniinis walitti dhufeenya daldalaa United States mootummaa Itoophiyaatiif dhaabbilee dhuunfaa biyya keessaa waliin qabu ilaalchisuun akka itti carraan jiru babal'ifamu irratti maree cimaa ni taasisuu jedhamee eegamam. Akka ibsa kanaatti Landau ministeera muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad waliin wal arguun dhimmoota nageenya naannoo irrattis ni mari'atu jedhameera.
Kana malees Koomishinarri Gamtaa Afrikaa Mohammad Ali Yusuf waliin wal arguunis dhimmoota waloo warreen akka nagaa buusuu, daldala babal'isuu akkasumas ammoo gargaarsa namoomaa cimsuu irrattis ni dubbatu jedhamee eegamama. Imalli isaa kun ammoo baha Afrikaa qofatti hin hafne kaaba Afrikaas ni dhaqqabama. Kanaanis Ijipti ni daawwataa jedhamee eegamama. Imalli gara baha Afrikaa Kiristoofer Laandaaw Ijipti irraa kan jalqabu yoo ta'u achiinis gara Keeniyaatiif Jibuutii ni gahuu jedha gabaasni bahe. Halkan gaarii.